Ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta Musteeffaa jirtu. Isii Musteeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhabteetiin bakki isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan nu qabne, bakka dhaabannu qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa akka isin irra dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu, lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akka jedhee dubbatu qaban. Dubartii ulfaa ta busseeffaa jirtu. Isii busseeffaatti gataniitiin jaarsa si wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhalteetiin bakka isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan teennu hin qabne, bakka dhaabannu hin qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa gidi jedhee dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akki jedhee dubbatu hin qabu ani. Dubartii ulfaa ta busseeffaa jirtu. Isii busseeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhalteetiin bakka isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan teennu hin qabne, bakka dhaabannu hin qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa gidi jedhee dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akki jedhee dubbatu hin qabu ani. Dubartii ulfaa ta busseeffaa jirtu. Isii busseeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhalteetiin bakka isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan teennu hin qabne, bakka dhaabannu hin qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa gidi jedhee dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akki jedhee dubbatu hin qabu ani. Dubartii ulfaa ta busseeffaa jirtu. Isii busseeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhalteetiin bakka isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan teennu hin qabne, bakka dhaabannu hin qabne. Ani jechoonni naan qaba kana caalaa gidi jedhee dubbatu hin qabu isin. Silaa mootummaa qabnu lammiin Oromoo bakka jirtan irraa nu iyyaa isin kennama jirra. Lammiin Oromoo bakka jirtan irraa akki jedhee dubbatu hin qabu ani. Dubartii ulfaa ta busseeffaa jirtu. Isii busseeffaatti gataniitiin jaarsi asii wajjin jira. Ani mataan kiyya jaarsin tiyya dhalteetiin bakka isiin jirtu hin beeku. Ilmaan irraa nu ari'aniitiin ammoo dubartoota irraa nu ari'anii bakka kana jira. Ilmaan Oromoo warri viidiyoo kana laaltanii arguu jirtan kun share, like nu godhaatiin mootummaa yoo ka jiraatu taate lubbuu teenna nu haa bitu. Mana kana keessa kun akka isin argitan kana bakka kan teennu hin qabne.